Oromoon dukkana daatee arrabsoo damdamatee maqaballeessii hedduu damdamatee muraasa ta'ee halkanii fi dhoksaadhaan irreeffataa tururraa ka'ee namni ayyaana irreechaa irreeffatu irratti hirmaatu kabaju dabalaa deemuudhaan ayyaanichi ayyaana duudhaadhuma eeguudhaaf kabajan qofa osoo hin ta'in hiikoo biraa fi faayidaa biraa horachaa dhufe. Keessattuu Oromoon miliyoonota hedduun bahee iddoo tokkotti guyyaa tokkotti ayyaana kabajuu danda'uunsaa ayyaana guddaa akka addunyaatti akka Afrikaatti feestivaala guddaa akka ta'uusa taasisee jira. Hundaa olitti immoo waltajjii Oromoon itti wal argu bakka wal argee Oromoodhaa ta'uudhaan tajaajiluu eegalee. Keessattuu Oromoo wantoota waliin qabu keessaa kanneen akka sirna gadaa afaan Oromootti dabalatee mallattoo tokkummaa Oromoo ta'ee tajaajiluu eegaleera. Kana haa ta'u malee qormaata hedduutu mudatee jira. Ayyaana irreechaa mudachaallee jira. Ayyaana irreechaa mallattoo tokkummaa ta'ee otoo jiru ayyaana nagaa otoo ta'ee jiru waltajjii namni itti wal argu Oromoon amantaa garagaraa qabaatu malee qubsuma garagaraa qabaatu malee qooqa garagaraallee yoo qabaate ayyaana kana akka waliinitti kabajuu kan eegale yoo ta'e adeemsa keessa qormaan adda addaa mudachuu eegaluunsaa yaadannoo yeroo dhiyooti. Hundaa olitti kaleessa sirnicha kan dadhabsiisee fi kan cabse sirna Oromoo cunqurse sirna Oromoo garboomse. Har'a immoo Oromoon gaafa mallattoo tokkummaa godhatee mallattoo miidhaginaa godhatee iddoo addunyaatti aadaa isaa miidhagina isaa sirba isaa uffannaa isaa afaan isaa addunyaatti agarsiifatutti qormaan adda addaa mudateera. Rakkoo siyaasaa biyyi keessa galtee turteen bara 2009tti yaadannaa dhumaatiin guddaan ga'eera. Kun yaadannoo godaannisa guddaadha seenaa irreechaa keessatti. Sanaan duratti uummata Oromoo bira darbee turistoonni biyya alaa lammiileen biyya alaa kan biyya keessaa ayyaana Oromoon galateeffatuudhaaf dhaqu qofa osoo hin ta'in ayyaana itti wal baru ayyaana irratti wal argu ayyaana irratti daawwannaadhaaf fayyadamu ayyaana Oromoo waan qabusitti agarsiifatu ta'ee tajaajilaa otoo jiru rakkoo mudateen guyyaa yaaddoo fi guyyaa dirree wal morkii adda addaa ta'uutti deemee jira. Keessattuu waggoottan 3 darban kana ayyaana irreechaa miidhagsinee lakkoofsa namaa guddaa hirmaachifnee addunyaatti beeksisaa kabajuu caala waa'ee nageenya isaatiitu ajandaa ta'ee ture. Kanaaf ayyaana irreechaa dirree dorgommii fi ajandaa siyaasaa ta'uu keessa galee jira jechuudha. Lakkoofsi nama hirmaatu dabalaa yoo haa dhufu tokkummaan Oromoo iddootti wal argan iyyuu ta'aa haa dhufu malee rakkoon amma keessa galee jiru rakkoon ayyaana irreechaa muratu fuulduratti kan itti fufu yoo ta'e ayyaana irreechaa gaafii keessa galchaa deema jechuudha. Ayyaana irreechaa waggaatti yeroo lama kan kabajamu yoo ta'e keessa'uu kan malkaa kan akka naannootti kabajamu Bishooftuu fi Hora Finfinnee kanarratti nama hirmaatunis iddoo hundaa hirmaachuudhaanis iddoo guddaadha qaba waan ta'eef inni kun guyyaa lama caalu jechuudha. Guyyaa lama kabajama. Oromoon murnaa garagaraa keessa jiru guyyaa kana guyyaa bilisaa guyyaa aadaa guyyaa safuu guyyaa duudhaan Oromoo guyyaa eenyummaan Oromoo itti mul'atu qofa godhee ilaaluun otoo irra jiru darbee yaaddoo fi ajandaa ta'uun uummanni biyya kanaa kan nu faana kabajus sabaa fi sablammiin nu waliin kabajus addunyaan taa'ee ilaalus ayyaana kanarratti hirmaachuudhaaf laaluudhaaf guyyaa sana guyyaa feestivaala itti gammadu qofa osoo hin ta'in akka yaaddootti ilaaluu eegalee jira waan ta'eef inni kun adeemsa keessa rakkoon adda addaa ayyaana kana yoo kan mudatan ta'e ayyaanichi Oromoon iyyuu yaaddoodhaan eeguu jalqaba waan ta'eef of eeggannoo kan barbaadu fi irratti mari'achuu hayyoon irratti mari'atanii ayyaana kana ayyaana uummataa ayyaana miliyoononni irratti hirmaatan ayyaana Oromoon eenyummaa isaa addunyaatti ittiin mul'ifatu afaan isaa aadaa isaa uffannaa isaa nyaata aadaa isaa hunda addunyaatti ittiin mul'isu ta'uu qaba malee guyyaa yaaddoo maaltu dhufa kan jedhetti yaadda'u ta'uu hin qabu. Akkuma yaadattan waggootan arfan darbaniin duratti turistoonni ayyaana irreechaa irratti biyya alaatii galanii ilaalan hedduu turan. Har'a garuu yoo ilaalle imbaasiin hundiyyuu lammiilee isaaniitiin guyyaa irreechaa akka biyya kanan seenne dhorku. Guyyaan sun guyyaa yaaddooti guyyaa rakkoon nageenya mudachuu danda'u torban irreechaa torban rakkisaadha jedhanii ayyaanni irreechaa ayyaana nagayaatu too jennu kana kaasu waan ta'eef isa kana ayyaana irreechaa rakkoon kaleessa keessa turre sun darbeera ayyaana irreechaa damdamachiisuu imeejii isaa deebinee addunyaatti ayyaana nagaa ta'uusaa ayyaana irreechaa falmii tokko malee mormii tokko malee ayyaana nagaa ayyaana galataa ta'uusaa namni kan itti walii gale Oromooni isa kana sabaaf sablammoota biraattis
himuu qabna waan ta'eef ayyaana irreechaa yoo maal ta'e akkamitti yoo deeme itti fufee miidhagee Oromoodhaafis duudhaa fi sirnicha eeguudhaaf qofa osoo hin ta'in madda galii madda akka oomisha yookiin immoo qabeenya turizimii ta'a akkamiin deema kan jedhu mata duree marii kanaa mata duree hayyoonni irratti mari'atan ta'ee dhiyaate har'a. Kanaaf marii kana keessatti ayyaana irreechaa maal ta'uu qaba Oromoodhaaf akkamitti caalatti miidhagsinee caalatti nageessinee caalatti addunyaatti ayyaanicha mul'isaa caalatti uummanni addunyaa nageenyummaa uummata Oromoo nageenyummaa ayyaana irreechaa duudhaa ayyaana irreechaa baraa deema kan jedhu guyyaa har'aa irratti mari'atamee uummata keenya bira kan ga'u ta'a. Yaada ka'umsaa kan nu dhiyeessan obbo Sintaayyoo Tolaa ta'u. Obbo Sintaayyoon ogeessa waggaa dheeraa biiroo aadaa turizimii Oromiyaa tajaajilaa turanii aadaa Oromoo irrattis qorannoowwan garaagaraa gaggeessuudhaan waraqaa marii adda addaa gaggeessuudhaan muuxannoo dheeraa nama qabanidha. Kana kan mari'achiisu yookiin moderate kan godhan Associate Professor Dr. Taaddasaa Jaalataati. Isaanis barsiisaa soosiyooloojii Yuunivarsiitii Finfinneetti ta'anii nama tajaajilanii jiranidha. Waraqaawwan qorannoo ayyaana irreechaa sirna gadaa irratti bal'inaan iddoo garaagaraatti dhiyeessaniiru. Ayyaana irreechaa fooramii irreechaa lammaffaa irrattis waraqaa qorannoo tokko dhiyeessaniiru. Waamicha keenya kabajanii waan dhuftaniif guddifnee sin galateeffannaa. Marii milkii isin haa ta'u ayyaana milkii haa ta'u galatooma. Oromoon amma qofaa dhaabatee kabajaa hin jiru. Sabaaf sablammoonni addaa Oromoo wajjin dhaabatanii kabajaa jiru sirna irreechaa keessatti. Sana jechuun keessoo Oromoo ijaaree darbee immoo Oromoon sabaaf sablammoota biraa wajjin tokkummaa inni qabu ijaaraa jira jechuudha irreechi. So kanaaf mallattoo tokkummaa inni fudhan. Sana duwwaatu hin taane irreechi mallattoo nageenya. Mallattoo nageenyaadha. Bakki irreechi dhaabatu bakki irreechi itti irreeffatan bakka nageenyaadha. Uumaan nageenyaadha. Uumamni immoo dhalti namaa biqiltuun agarru kun uumamaadha. Sun sadeeniyyuu uumamaa fi kan hunda uume kan jennu bakka walitti dhufanii bakka tokko dhaabatanii nageenya kabajanii. So bakka irreechaa yoo agarru bakka magariisaa bakka bishaanii malkaa bakki kun hundi bakka kabajamaadha. Namni bakka sana dhaabatus immoo kabajamaadha ulfaataadha qulqulluudha. So irreechi mallattoo nageenyaadha jechuudha. Irreecha wajjin nageenya kan dhaabatu. Irreecha yoo jennu nageenya kan wajjin dhufu jechuudha. Inni kan biraan irreechi mallattoo qulqullummaadha. Namni keessa isaaf alaan qulqullaa'ee bakka irreechaa dhaabata. Qulqullina yoo jennu wayaa adiin alaan uffannu kun wayaan bareedaan kun mallattoo qulqullinaadha. Wayaan kun immoo keessi keenya akka kanatti qulqullaa'uu isaa kan mul'isu jechuudha. So bakka irreechaa yoo dhaabannu keessi keenya qulqullaa'ee dhibee qabnu keessa baafannee lola qabnu araaramne namni keessi qulqulluu hin taane bakka irreechaan dhaabatu akka sirna irreecha akka sirna gadaa. So bakka sana namni dhaabatu namni keessa isaa qulqullaa'ee dhiifama godhee dhiifama walii godhee wal dhibdee qabu walii wajjin hiikkatee keessi qulqullaa'ee allis qulqullaa'ee qulqullinaan bakka irreecha dhaabata jechuudha. Akka kanatti irreechi kan kabajamu. Kan biraan irreechi mallattoo abdii mallattoo ce'umsaa. Ce'umsa yoo jennu kan inni mallatteessu dukkanaa gara ifaatti ce'u ganni gannaa gara birraatti ce'u. So abdii fuuldura jiru ilaalu fi ce'umsa jechuudha. So ittiin ce'uudha jechuudha irreechi. So namni bakka irreechaa dhaabatu keessoonsaa abdii horatee fuulduratti abdiidha kan ilaalu malee dukkana ilaalu jechuudha. So kana kan mallatteessu irreechi kana hunda of keessatti qabatee sirna gadaa kan ijaare Oromoon durii kaasee agammaatti kan ittiin buluu jechuudha. So Oromoon sirna kana yoo kabaju kana hunda hojiirra oolchuu qaba jechuudha. Inni guddaan naamusa duudhaa irreechaa sana eeguun baay'ee barbaachisaadha. Naamusa kana eeguun naamusa kana cabsanii bakka sana dhaabachuun Oromummaa hin ta'u jechuudha. Oromummaa kan jennu Oromoo naamusa kana eegee Oromummaa isaa karaa kanaan calaqqisee bakka irreechaa dhaabata jechuudha. Bakka kanatti naamusa kana cabsanii nageenya tokkummaa kana kan diigu irra dhaabatee namni irreecha kabajuu hin danda'u.
sun cabsa oromummaa ta'a jechuudha. Akka kanatti kan ilaalamuu qabu. So naamusa eeguun naamusa yoo jennu naamusa ofumaa duudhaa irreechaa sana hojiirra oolchanii bakka sana dhaabachuu baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraa qulqullaa'uu nageenyaan keessaan nageenyaan bakka sana dhaabachuun baay'ee barbaachisaadha. Akka itti kan kabajamu. Duratti akkuma ka'e egaa akka kanatti kabajamuu utuu qabu Oromoon akka kanatti kan beeku irreechi akka kanatti kan dhaabatu sirna gadaa keessatti duudhaan irreechaas kanaan utuu beekamu yeroo tokko kana haalatti kan mul'atu waan hedduun hin jira. Bakka kamittuu yeroo kamittuu irreechi amantiif siyaasa Oromoo adda hin baasu. Amantiif siyaasaa ol jechuudha irreechi sirni irreecha. Oromoon ilaalcha siyaasaa ilaalcha kamii adda addaa qabaachuu danda'a. Amantii adda addaa qabaachuu danda'a. Amantii hedduutu jira. Bakka irreechaatti garuu amantii sana alatti siyaasa sana alatti tokkummaatu jira jechuudha. Namoonni amantii adda addaa hordofan bakka irreechaa irratti tokko ta'anii Oromummaadhaan dhaabatu. Namoonni siyaasa adda addaa hordofuu hin danda'u ilaalcha adda addaa qabaachuu qabu. Bakka irreechaatti garuu tokkummaan dhaabatu. So bakka irreechaa kan jiru Oromummaadha jechuudha. So Oromummaan hundee kabaja irreechaa ta'a jechuudha. So Oromummaan amantiidhaan qoodamu, Oromummaan siyaasaan hin qoodamu, Oromummaan irreecha kan ijaaru hundee irreechaa ta'ee mul'achuu qaba jechuudha. Akka kanaan bakka irreechaa yoo dhaabanne irreechi dhaloota dhalootatti darbuu danda'a. Oromoo akka biyyoolessaa duwwaatu hin ta'in akka addunyaatti kan mul'isu, kan ijaaru, Oromoo irra darbee tokkummaa biyyaa kan ijaaru. Sabaaf sablammoota bakka tokkotti kan walitti fidu, duudhaa Oromoo kan bal'isu, Oromoo kan mirgisiisu kan bal'isu jechuudha sirni irreecha. Yoommoo akka kanatti hin qabannu ta'e duudhaa irreecha keessa jiru hin kabajnu naamusaan hin kabajnu yoo ta'e Oromoon irreecha hin dhaba jechuudha. Irreechi laafaa dhufa jechuudha. Irreechi jibbamaa dhufa jechuudha. Saba biraatu Oromoomtiyyuu naamusi bakka sana hin jiru taanaan bakka irreechaa dhaquu hin sodaata jechuudha. Yeroo sana irreechi bakka itti argamuu qabu, bakka itti ijaaramuu qabu, bakka itti mul'achuu qabu sana hin dhaba jechuudha duratti akkuma himamaa turetti. So irreechi akka kanaatti kan kabajamu, akka kanaatti kan ilaallu seensa kana yoon jedhee bal'inaanii gadi fikan obbo Sintaayyoon nu dhiyeessu amma gara obbo Sintaayyootti isin dabarsa. Nagaa bultanii baga nagaan dhuftanii baga jalbultii kabaja ayyaana irreechaa bara 2014 jala geenyeen jedha. Waanuma gaggabaabaa isin yaadachiisuudhaaf mariidhaaf akka ta'u waanuma gaggabaabaa dhiyeessuun barbaada dhimma irreechaaf haala kabaja isaa irratti. Dhiyeessii koo kana keessatti pirezenteeshinii kana keessatti mata duree irreechi mallattoo nageenyaa araaraaf obbolummaati kan jedhu irratti xiyyeeffadhee kana keessatti qabxii muraasa kan ilaalu yookaan akka mata dureetti kan ilaalu keessaa tokko akka seensaatti wanta ilaalu jira. Akka seensaatti yeroo baay'ee ammallee dooktar kan kaasanidha. Obbo Kabbadansi ganama kaasaa turanii maalummaa irreechaa akkamitti hubatamaa jira kan jedhu kana. Dhimmi kun baay'ee barbaachisaadha. Hubannoo Oromoon irreechaaf qabuuf hubannoon ummatoonni biraa keessumaayyuu jiraattonni magaalaa Finfinnee fi gara kaabaa jiran kun irreecha irratti hubannoo isaan qaban haala nuti andarsaandiitti goonu yookaan hubannuuf haalli ormitti nu hubachaa jiru addummaa wanta qabuufidha. Wanti kun tokkoffaa uummanni keenya beekuu qaba. Lammaffaa uummanni misunderstanding godhee nu hubachaa jiru kun karaatti deebisuudhaaf barsiisuun barbaachisaa wanta ta'eef waa'ee maalummaa irreechaa irratti waan gaggabaabaa nan jedha. Itti aanseen kaayyoon yookaan maaliif kabajna kan jedhu kun
yeroo baay'ee ayyaanuma waggaa wanta ta'eef akkan hubatamu jira. Esseensiin isaa maalidha? Yoggaa irreecha Oromoon kabajatu maal esseensi bu'uureeffatee kabaja? Ergaa maalii, yaada maalii, sammuu maalii, ilaalcha maaliidhaan akka inni kabajatu kaasuu yaada. Keessumaayyuu key values kan jennu. Soonaalee yookaan duudhaa irreechaa warri ijoo ta'an maal kan jedhan kana hayyoonni keenyas, uummanni keenyas, ormis, firris akka inni beeku waa xiqqoo kaasuun yaalaa. Itti aansee haalli itti kabajamaa jiru kun irreechi eessaa kaa'ee eessa geenyeerraa maal keessa darbinee maalirra geenyeerra kan jedhu kun I think hubannoo gaariin uumamuun barbaachisaadha jennee yaadna. Jedhee yaada akka nama tokkottis salphaadhaan waan har'as ga'ame miti. Akka beektan qabsoon Oromoo qabsoo bu'aa ba'ii guddaa keessa ba'amee dhufee bu'aa ba'ii kana keessatti qabsoon siyaasaaf godhamu, dinagdeedhaaf godhamu, hawaasaaf godhamu, guddina aadaadhaaf godhamu kun irreecha irratti baay'ee calaqqisee mul'ata jechuu dandeenya. Kanaaf irreechi maal keessa ba'ee maal keessa ga'eera, eessa geenyeerraadha, boree garamitti deemaa jira kan jedhu ilaallaa. Kana keessatti kan xiyyeeffannoo ittiin godhu chaalenjii maaliitu jira keessa darbinee. Keessumayyuu waggoota muraasa asii kaasee bu'aa ba'ii maal keessa darbineetu irreechi keenyas keessa darbee har'a geenye kan jedhu kana kaasuu yaada. Faayidaa dinagdeen irreechi qabus gabaabinaan ilaalamaa. Qormaata nu qunname kana akkamitti immoo keessaa baanaa? Baay'ee gammachuun akka kabajuudhaaf adeemnu irreechi utuu nuti yaadiin yookaan utuu nuti sirriitti hin hubatiin balaa keessa akka jirus yaadachiisuun barbaachisaadha. Ismuus ta'ee wanti deemaa jiru hin jiru baay'ee. Yeroo hundumaa irreechi yoggaa ga'u akka ganama ka'e Oromoodhaaf gammachuudha. Oromoo bal'aadhaaf gammachuudha. Uummata biraadhaaf yaaddoodha. Irreechi dhufnaan ilaalchi magaala kana keessatti jiru, magaala keessumayyuu Finfinnee keessatti jiru yaaddoo ta'a. Ayyaana yaaddoo ta'e yookaan kabajuu dhiisuu qabnaa yookaan immoo yaaddoo ta'uusaa kanarraa baasuu danda'uu qabna baay'ee. Akka yaaddootti, akka balaatti, akka sodaatti uummanni ilaaluu qabu. Uummata Oromoo qofa miti, uummanni ormaallee kana akkamitti keessaa baasna kan jedhu irratti waan gaggabaabaa mariif kan ta'u kaasuu yaala. Jalqabatti seenaa Oromootiin wal qabataa ayyaanni irreechaa, falaasama Oromootiin wal qabataa, bulchiinsa siyaasa hawaasummaaf dinagdee Oromootiin wal qabata. Because falaasama kana keessaa madda sirnoonni aadaadhaan kabajaman yookaan irreecha jennuu yookaan sirna gadaa jennuu maala jennuu sammuudhaan addunyaa kana Oromoon akkamitti ilaala kan jedhu keessaa madda. Philosophical thought keessaa madda. Kan ogaa'innu Oromoon haala itti addunyaatti ilaalu, akka nama tokkootti haala ofitti ilaalu, akka sabaatti akkamitti akka inni of ilaalu, saboota biraa wajjin akkamitti of ilaala kan jedhu kun falaasama Oromoo keessaa, amantaa Oromoo keessaa maddee sirnaan kan ijaaramedha. Sirni guddaan kan hunduma hammatee jiru yeroo baay'ee akkuma ka'utti akka beektan sirna gadaadha. Gadaa kana keessatti ittiin bulaa ture, ittiin bashannanaa ture, ittiin jiraachaa ture, ittiin humna Afrikaa keessatti keessumayyuu baha Afrikaa keessatti Oromoon humna guddaa, humna Afrikaa jijjiiru ofirraa darbee yookaan humna Afrikaa ijaaru ta'ee kan ittiin jiraachaa ture sirna kanaanidha.
Sirni kun jaarmiyaa adda addaa qaba. Gadaa kana keessatti jaarmiyaaleen adda addaan jira. Keessumaayyuu yoggaa sirna gadaa sadarkaa yuuneeskootti hambaa kiliyaa dhala namaa jedhamee galmeessame jaarmiyaaleen ijoo sirna gadaa keessa jiran adda ba'anii achi keessa taa'aniiru. Jaarmiyaalee kana keessaa ayyaanni irreechaa tokkodha jedhamee taa'eera. Asumaan wal qabsiisee kan hubachiisuun barbaadu irreechi sadarkaa addunyaatti beekamtii qaba. Because yoggaa gadaan galmaa'e jaarmiyaa gadaalee keessaa tokkodha jedhameera. Kana jechuun irreecha sirna irreechaa kana kophaatti mataa isaas dandeessisnee galmeessisuudhaaf carraan hin jira jechaadha. Wanti dhoowwu hin jiru ammallee irratti hojjetamaa jira. Jalqabbiin adda addaa geggeeffamaa jira. I hope yeroo isaa eegee ayyaana irreechaas ayyaana hambaalee aadaa kiliyaa dhala namaa ta'ee sadarkaa yuuneeskootti galmaa'a jedhee yaada. Kanarraa ka'uudhaan eega kanan jedhee gadaadhaan jiraachaa ture. Gadaa keessaa institushiniin adda addaa kan akka irreechaa, gumaa, maaloo, araara, maal jedhamu kun ateetee, sinqee maal jedhamu isarraa maddee isa keessaa tokko ta'uusaa uummanni hubachuun barbaachisaadha. Yeroo baay'ee institushiniin gadaa keessaa maddan chaalenjii uummanni Oromoo qabu tokko hiika kennuufidha. Institushiniin eessumattuu zaman ammaas haa ta'u duris haa ta'u yoggaa ijaaramu waan furuu qabu tokkotu jira. Waan furuu qabu kaayyoo qabatee ka'a. Kaayyoon Oromoo guddaa nagaadha. Badee Oromoo keessatti waan hunda caalaa waan hunda dura kaayyoon Oromoon qabu nageenyadha. Boorana yoo deemne nagaa Booranaa'edha. Gujii yoggaa deemnu nagaa Gujii jedha. Karra yoggaa deemnu nagaa Karrayyuu'edha. Macca yoggaa deemnu nagaa'edha. Ganama ka'ee yoggaa waaqa isaa kadhatu nagaa kadhata. Nagaan na oolchedha. Qe'ee nagaa oolchedha. Horii waatii maatii nagaan oolchedha. Symbolically, philosophically, tootuun Oromoo yookaan ilaalchi Oromoo kan jala muramee ittiin ibsamu nageenyadha. Nageenyi jiraannaan fayyaanis hin jira jedha. Guddinni jira, badhaadhinni jira. Hariiroon gaarii hin jira jedhee amana. Kanaaf dhimma ijoo institushinii gumaa fudhadhaa. Sinqee fudhadhaa. Irreecha kana fudhadhaa. Institushinii araaraa fudhadhaa. Institushinii adda addaa fudhadhaa. Even institushinii akka waldaa wal gargaarsaa akka buusaa gonfaa maaloo kana yoggaa laallu institushinii yaada kana boroo kan jiru nageenyadha. Fakkeenyaaf akkamitti wal gargaarsi nageenya bu'uureeffate yoggaa inni ilaallu buusaa gonfaa maaliif akkas godhee itti fayyadama Booran namni agabuu bule namni rakkate nagaa hin argatuudha. Ofiifis nagaan argatu. Hawaasaafis nagaan kennu. Harki darbuu danda'a. Yakka adda addaa hojjechuu danda'a. Therefore, even economic tootiin Oromoo yeroo hundumaa dhaqee nageenya dhimma ijoo kan qulfii godhee ilaala. Kanaaf ayyaanni irreechaas beezikaalii yookaan akka ijootti kan irratti xiyyeeffatee kabajamaa ture. Safuuf duudhaa Oromoo irratti hundaa'ee nageenya Oromoo eegsisuudhaaf, nageenya Oromoo ijaaruufidha. Oromoo gidduutti nageenya buusuufidha. Oromoof hariiroo saboota biraa wajjin jiru kana ijaaruufidha. So dhimma qulfii jedhamee kan ka'uu qabu yeroo hundumaa ayyaana kanaan wal qabatee waa'ee nageenyaati. Kanarraa ka'uun maaliif kabajna irreecha? Diiteelii kana keessa deemuun barbaadu akka hunduu beeku galateeffannaadha. Waaqa ulfeessaa, waaqa kabajaa, waaqa galateeffataa, dhugeeffata. Asirratti wanti Oromoo adda godhu
Thanksgiving inni jedhamu kun ayyaanni galateeffannaa saboota adda addaa keessatti kabajama baay'ee addunyaa irratti. Traditionally akka addunyaatti iddoo adda addaatti kan kabajamaa ture after harvest isa jedhamu kan. Eega waan facaase waan isaa jedhe aramee kunuunsee haamee dhahee gootaraa gashatee jedhe galateeffata addunyaan baay'ee. Kan Oromoo baay'ee keessumaayyuu malkaan ayyaanni irreechaa malkaa kana miti. Harvest waan waaqayyo midhaan kenneef waan waaqayyo gootaraa isaatti gasheef miti. Abdiidhaan kabaja baay'ee sila Dooktar Kaaseedha. Ganna keessaa ba'e, hardshipii keessaa ba'e, yoggaanti kabajamu kun yoggaa waan inni facaase, waan inni intaa ta'e kun lafarratti buqaayaansaa ba'ee, biqiltuun ba'ee, daraaree, abaaboon daraaree argamu. Hawwii bor harvestii gaariin argadha, jireenya gaariin argadha kan jedhuunidha. Adda kan godhu kan Oromoo kanadha. Dursee waan argateef utuu hin ta'in hope abdii nan argadha kan jedhu kan. Midhaan yoggaa daraaree waan illee horiin gabbattee argu aannan gaarii argataa. Midhaan gaariitu galaa. So kanarraa ka'ee yeroo hundumaa sila Dooktar wanta tokko jecha tokko kaaseera. Hope inni jedhu kun Oromoodhaaf guddaadha. Fatanaa akkamii keessa chaalenjii akkamii keessa haa ta'u achi keessa taa'ee pessimist attituudiin qabu Oromoon. Callamtanyinnet jedhamu kana keessa hin jiru Oromoon. Yeroo hundumaa optimist nu waan gaarii hawwa. Hardshipiin hin jiraataa ganna akka beektanii bubbee qabaa, lolaa qabaa, bukkaa qabaa, cabbii qabaa, bakakkaan hin bu'aa, maal jedhaa, hin qorraa, naamota and so on. Isarra darbee maal eega Oromoon waan gaariitu dhufaa kan jedhu. So yeroo hundumaa yeroo dukkanaa'aa jiru, yeroo dubbiin hammaatee jiru, yeroo haalli miidiyaan jirre keessatti waaqa isaa galateeffata Oromoon. Dursee galateeffata. Waan gaariitu dhufa jedhee abdata. Ilaalcha addunyaa keessatti yookaan keessumaayyuu ilaalcha akka Afrikaa keessa jiran keessatti adda kan godhu Oromoon ilaalchi isaa xinnoo baay'ee sophisticated ta'uusaa kan arginu kanaanidha. Waan gaarii eega. Waan gaarii kan eegummoo waan gaarii argatedha waaqillee waaqni Oromoo. So kanaafidha inni biraa haalli itti kabajamaa ture keessaa tokko ganama ka'aa ture yaaddoodhaan kabajaa turre. As keessa namoota baay'ee abbaa gadaa irraa kaasee Ajamaa, Huseen namoota baay'ee as keessatti hin argu jira. Bara yoo xinnaate bara 1997 kaasee isa duradha. Waldaan Maccaaf Tuulamaa namoonni muraasni oksaanis haa ta'u maalis yoggaa kabajuutti ka'an ture. Yerootti guddachaa dhufuuf tiraansfoormidii kan ta'e keessumayyuu bara 1998dha. Akkamitti akka ta'e seenaa mataasaa qaba. Yoggaa sana abbaa gadaan waliin turre, Anjamaan ture. Even mootummaan Oromiyaa dhimma kana bakka waltajjii abaa'oo jedhamee waraal sadiitti kan kabajamu baalaslaaniin tokko achiin hin ba'u. In baqatama ture. Aadaa Oromoo baqatame eessayyuu hin ga'amu. Rakkoo jiru chaalenjii godhanii hiikuudhaanidha. Isarraa ka'ee yeroo hundumaa akka argitan yaaddoodhaan guutameetu. Yaaddoodhaan ijoolleen yoggaatti hidhamtuudha, iddootti reebamtuudha, warreebuun jira, walabaaruun jira. Isarra darbee dubbiin ijoo yaaddoo nageenyaa kan goosise waltajjii irreechaa ajandaa siyaasaadha.
Inni ajandaan yookaan waltajjiin siyaasaa natti xinnaateera jedhu. Yookaan immoo isuma jirutti fayyadamuun hin barbaanne aadaa kana ajandaa si'aayiin irreecha waltajjii irreechaa ajandaa garee murnoo yookaan garee tokkoo yookaan siyaasa tokkoo gochuudhaan yaaddoo nageenyaa uumaa obba'eera. Balaan adda addaanis keessatti bu'eera. Akka hundi keessan yaadattu bara 2009 balaan hora sadii irratti ga'e kan baay'ee laphee nama cabsuudha, kan baay'ee hamaa ture. Mootummaan wayyaanee uummata keenya akka mootummaan yoggaa sanatti jedhan nama 58 utuu hin ta'in gara 100 kan du'e sun ijoolleen keenya sun hunda keenya kan dhukkubsudha. Inni maal amma har'aatti impaaktiin yeroon sun uumame keessaan ba'amne. By the way, booda diiteeliin kaasaa keessaa ba'uu hin dandeenye mallee isarratti hojjechaa jirra. So isa akkamitti waltajjii wal dorgommii ta'e gochuuf deemaa jiramu kana yookaan paarshaalii ta'e jiru kana jijjiiruun baay'ee barbaachisaadha. Kana jijjiiruu baannaan gabbadan ganama kan kaasee jira. Irreechi sustainable hin ta'u by the way. Kana irratti walii galuu danda'u qaba Oromoon. Waltajjii siyaasaa goone waltajjii irratti dhiigni bu'aa dhiigatu lolaa jennee yaadda'aa kabajnu never amma yoomittuu kabajamuu hin danda'u. Isa keessaa akkamitti baasuu dandeenya kan jedhu qabxii ijoo marii keenyaadha jedheetan irratti wanta tokko tokko kan kaasaa. Gara dhumaa irratti kan kaasuu barbaadu baay'ee ammallee dubbii koo keessan galle mata dureema faayidaa maalii qaba ekonomikali dinagdee akka hawwata turizimiitti maalirra jira kan jedhu laallaa amma haadha 2014 keessatti waggaa kabajnu opportunity maalii jira carraa maalii qabnaa at the same time challenge maaliitu nu eegaa jira. Yeroo baay'ee challenge jiran kana uummanni diiteelii arguu hin danda'u. Illiitotatu arga. Political elites or something. Illiitota Oromootu arga. Kana dursaan uummanni beekee irratti qophaa'uu wanta qabuuf hubachuu wanta qabuuf dhimmoota jejjedhu waa tokko kana irratti kaasaa. Anyway, asirraa ka'uudhaan dhimmoota qabxii ijoo ta'anii kan hin kaasu vaaliyuun guddaa irreechaa maalidha kan jedhu. Waa sadii haa qaban asirratti. Tokko nageenya jedheera. Inni lammaffaa araaradha. Inni sadaffaa obbolummaadha. This is key values. Duudhaalee guddoo yookaan ijoo irreechi bold godhee Oromoo keessatti ijaara yookaan buusa fida jennee kan jaannu kanadha. Nageenyi yoggaa jennu nageenyi Oromoof Oromoo gidduutti, Oromoof sabaaf sablammoota adda addaa gidduutti, namaaf waaqa, namaaf nama, namaaf uumama kan gidduutti nageenya buusuudhaaf kan kabajamudha. Kun qabxii ijoo tokko jennee fudhannu. Inni lammaffaa araara yoggaa jennu irreecha yeroo baay'ee akka kakaasnu abbootiin gadaa caalaatti kaasuu danda'u booda hammeenyarraa qulqullaa'anii garaa tokkoon uffata qulqulluu qofatu hin ta'in laphee qulqulluudhaan kan kabajamudha. Namni wal muufate akka nama dhuunfaatti ta'uu akka institushiniitti akka gareetti ta'uu araaraan akka kabajamu gochuun hojii ijoo tokko yookaan kaayyoo guddaa duudha guddaadha. Inni biraa obbolummaadha. Obbolummaa yoggaa jennu I think konseptii obbolummaa kana sirriitti qabachuu qabna. Irreechi Oromoo gamaaf gamana yaadattu taanaan yoggaa amma tujuuntaan naannoo aangoo waraanan baniin Tigraay irraa ka'anii ayyaana irreechaa irratti dhufaa turan. Gambeella irra darbee Beneshaangul Keeniyaa irraa even an communicatii godhee Somaalee Republic achirraa dhufaa jiru. Obbolummaa Oromoo ijaara yoggaa jennu warras keessa jirru kana qofa otoo hin ta'in
daangaarrallee darbee Oromoo Oromeessuu irratti Oromummaa ijaaruu irratti wanta guddaa wanta taphatuuf duudha kana I think irratti hojjetamuu kan qabu irratti beeksisni I mean hubannoon uumamuu kan qabudha jedhamee yaadama. Kanarraa ka'ee obbolummaa kanaan qabee calaqqee Oromootu ittiin ijaarama. Eenyummaa Oromootu ittiin ijaarama. Sila ka'eedha. Gadaan calaqqee Oromoo eenyummaa Oromoo ijaaraa jenneerra. Weel afaan Oromoo afaan tokkummaa Oromoo eenyummaa Oromoo ijaaraa jenneerra. Akka addunyaatti garuu tokkummaa kana eenyummaa kana aadaa kana sadarkaa addunyaatti kan baase akka irreechaa hin jiru jechuu dandeenya. Addunyaan amma Oromoo yoggaa waa'ee Oromoo kaasu ayyaana irreechaatu itti dhufa. Even kan addunyaatti mul'atu irreechadha. Irreecha eenyummaan Oromoo addunyaa irratti akka ifu ta'eera kan jedhu yaada qabnaa yookaan kun ifadha. Inni biraa akka ayyaanaatti yoggaa ilaallu Afrikaa keessaa ayyaanni sadarkaa irreechaa irratti kabajamu tokko illee hin jiru. The largest public gathering or festival jennee fudhachuu dandeenya. Tilmaamni adda addaa jira. Miliyoona 7 jiru. On average hanga miliyoona 5tu ayyaana kana irratti hirmaachaa jira. Keessumayyuu waggaa 3 darbee 5 darbee as minimum miliyoona 3 4 5 ammi kun hirmaachaa jira. Kanaan wal qabatee maaltu ka'uu danda'a? Economic impact inni biyya irratti uumu uummanni miliyoonni 5 Finfinneetti waggaa dhufee kabaju. Economy biyya kanaa vibrate gochuu irratti inject gochuu irratti gahee guddaa akka inni qabu beekamuu qaba. Gaheen kun normaalii yeroo baay'ee tuuristii fida jennee waggaa ilaallu tuuristii biyya alaatiin lakkoofna. Konseptii tuurizimii irratti qabnu tokko maalidha? Tuurist jechuun faranjii jechuudha. Even Afrikaawii tuuristii kana badaa waan tuuristii nutti hin fakkaatu. Faranjii ta'uu baannaan, doolaarii dhufuu baannaan. No. Irreechi garuu as a domestic tourism dinagdee biyya kanaa sochoosuu keessatti wanta guddaa akka inni taphatu kaasuun barbaachisaadha jedhee yaada. Inni biraa kanaan dura waggoota yoggaa sirnoota mootiidhaan bitamaa turre aadaan Oromoo akka badu, afaan Oromoo akka badu, amantiin Oromoo akka badu, kan isaanii qofa akka fudhannu yookaan akka calaqqisnu yaadamaa ture. Kun wareegama guddaadhaan dhaabbateera. Amma maaltu qormaata nu quunnamee jira kan jedhu keessaa tokko isa silan kaase. Ajandaa siyaasaadhaaf waltajjiin kun garmalee oolaa ba'eera. Kun immoo ayyaana irreechaa dadhabsiisuu qofatu hin ta'in Oromoo diiguu mala. Kanaaf ilaalcha waltajjii siyaasaa gochuurraa bilisa ta'uu danda'uu qabna. Mootummaan biyya bulchuus yookaan paartiin biyya bulchuus teeknikaal sappoortii gochuu qaba. Qaamoleen adda addaas faayidaa yookaan ajandaa ofii isaaniidhaaf oolchuurra ayyaanummaa isaa aadaa isaa qofaan kabajuun baay'ee barbaachisaadha. Inni biraa bara 2009 akka sila ka'e balaan hora sadiitti uumame Oromoo keessattis uummata biraa keessattis sodaa uumeera. Irreechi waggaa dhufu namni rifata baay'ee. Guyyaa dhiigni itti dhangala'uudha. Guyyaa rabshaan itti ka'uudha. Guyyaa okkorri itti ka'uudha kan jedhu sodaa akka kanaa uumeera. Sodaan kun baay'ee salphaa miti. Sodaa kana hambisuudhaaf akkam gochuu qabna? Gara nageenyatti opportunii jirutti jijjiiruun barbaachisaan eega kanan jedhee akkama goonu kan jedhu kan gochuu qabnu uummanni kun ayyaana aadaa ta'uusaa hubachuudha. Beezikaalii. Kana ta'uu baannaan baay'ee waa'ee ajandaa siyaasaa, alaabaa siyaasaa, maaloo siyaasaa adda addaadhaaf oolchina taanaan ayyaanni kun jeequmsaan yookaan ayyaana sodaadhaan
Oromoonis sodaatee, uummanni biraas sodaatee ayyaanni kun waan itti fufuu hin dandeenyeef gara fuulduraatti faayidaan dinagdeen ayyaana kanarraa argatamuu qabu gara yaa'insa tuuristiidhaan badee sodaa tokko keessaa sodaan yogguma irreessi dhufu maal godhu imbaasiin Ameerikaa, imbaasiin Ingilaand, imbaasiin Awurooppaa maal godhu biyya kanatti alartii baatu bare. Ayyaanni irreechaa ga'eera akka manaan baane guyyaa sana. Torban sana ba'inaa qe'eedhaa jedhu. Even isarra darbee turistoota biyya alaatii dhufu biyya isaaniidhaa dhufu irreechatu ga'eera dhiyaateera biyya Itoophiyaa jedhamtu kanatti hin deeminaa. Naannoo Oromiyaa Itoophiyaa keessa immoo taa'anii gara naannoo Oromiyaa kana gara Bishooftuu kana gara Maaloo kana hin deeminaa jedhu. Wanti kun wanta salphaadhaan ilaalamu miti. Immeejjii ayyaana kanaa balleessuu qofa otoo hin ta'in immeejjii Oromoon addunyaa irratti aadaa gaarii nageenyaaf iddoo guddaa kennu kana kan miidhu wanta ta'eef wanta kana dargaggoonni keenya irratti hojjechuu qabu, uummanni irratti gurmaa'ee hojjechuu qaba. Ilaalcha kana jijjiiruun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Akka waliigalaatti kan hin kaasu irreecha yaaddoo hokkorrii keessaa baasuu danda'u qabna. Irreecha yaaddoo nageenyaa Oromootiifis saba biraatiifis dhimmoota godhan keessaa baasuu danda'u qabna. Kana gochuudhaaf inni tokko irreecha karaa nagaatiin kabajuun gahee mootummaa qofatu hin ta'in, gahee maalii qofatu hin ta'in, gahee Oromoo tokko tokkooti jennee irratti hojjechuun gaarii natti fakkaata. Inni biraa ayyaanni irreechaa ayyaana gammachuudha, ayyaana jaalalaadha, ayyaana araaraati. Guyyaa sana irratti ajandaa biraa kaasuudhaan fedhii waan fedhe ta'u sirrii haa ta'u hadhiisu inni hafee ajandaa biraa kaasuun hin miidha malee uummata kana miidhaa ayyaana kana miidha malee waan fayyadu akka hin jirre dargaggoon keenya akka baran hojjechuun gaariidha jedhee yaada. Addunyaan illee ayyaana kana jaallachaa akka dhufu sodaa keessaa ba'ee akka itti hirmaatu gochuun irratti hojjechuun keessumayyuu ga'ee Oromoo ta'ee yaada. Amma kana yoo hin jedhe mariidhaan itti deemna jedhee yaada. Yaada baay'ee gaariidha kan nu kaane. Egaa irreechi irra deebee dubbachuu nama barbaachisu irreechi bakka tokkummaa, bakka nageenyaa, mallattoo nageenyaa, mallattoo tokkummaa ta'ee kan jiru Oromoon durii kaasee kabajataa kan dhufe amma akkamiin itti fufsiifnu kan jedhudha. Dhumarratti kan irratti mari'achuu qabnu. Egaa inni guddaan irreechi yeroo muraasa asitti sodaa keessa seeneera. Sodaadhaan kabaja. Sodaa kana keessa akkamitti baafna? Sodaa nageenyaa keessa akkamitti baafna? Irreechi bakka Oromummaan duwwaan itti calaqqisu. Waa'een siyaasaa, waa'een amantii bakka itti hin calaqqifne, bakka Oromummaa duwwaan itti calaqqisu ta'uu qaba. Bakka obbolummaan nageenyi duwwaan itti calaqqisu ta'uu qaba. Bakka tokkummaan itti calaqqisu ta'uu qaba. Kanaafuu kana gochuuf maaltu nurraa barbaadama? Eenyurraa maal barbaadama? Qeerroorraa, qeerrittiirraa, warra abbaa gadaarraa, jiraata hayyuurraa, dhaloota Oromoo hundarraa saba biraarraa maaltu barbaadama kan jedhu, maaltu nurraa eegama kan jedhu irratti mari'achuu qabna. Amma yeroo fudhachuu barbaadu gara mariitti ceena. Mariin keenya egaa yaada amma kaan kanarratti walitti qabaadhumatti irreecha akkamitti sodaa nageenyaa keessaa baafna? Maaltu gochuu qaba? Eenyu maal raawwachuu qabu irratti mari'achuu qabna. Yaada keessan bilisaan maaltu ta'uu akka qabu yoo kaastanii irratti mari'annee baay'ee gaariidha. Amma carraan manaaf kenna. Maqaan kiyya Ajjamaa Gondoliin jedhama. Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaa keessan hojjedha. Hunda dura Waaqayyo baga jala bultii ayyaana irreecha bara 2014 kanaan nu ga'ee isin ga'e jechuun barbaada. Irreechi ayyaana galateeffannaati. Sirna galateeffannaati. Iddoo itti Waaqaaf galata itti galchu malkaatti jechuudha.
malkaan nan birraa itti irreeffannu isa booda laaluu hin dandeenya. Akkasumas immoo irreeffannaan nan arfaasaa nan tulluu irratti geggeeffamutu jira. Isa ammaa kana gaa yoo ilaallu duratti sirriitti Sintaayyoon kaasee ture. Tokkoffaa iddoo itti galateeffannu. Lammaffaa iddoo itti kadhannu. Oromoon achuma keessatti maal jedhaa? Yaa Waaqa kan darbeef galata keeti, kan dhufuuf abdii keetii jedha. Isa darbeef hin galateeffata, isa dhufuuf abdii isaa kadhannaadhaan ibsaa jechuudha. Kanaaf kana keessatti yoo ilaalle gaa irreechi eega kanaan akkasitti kaasne tokkoffaa riqicha uumaa fi uumamaa akka ta'eetitti. Akkuma Dooktar Ganamaa calqaba irratti kaaste san iddoo uumaa fi uumama, iddoo itti marga jiidhaa qabatee, abaaboo keelloo qabatee, irreecha birraa itti kadhatu kana akka ta'ee fi mallattoo eenyummaa, iddoo galateeffannaa, iddoo kadhannaa, iddoo tokkummaa. Tokkummaan sun immoo nan gosaanis, bifaanis, sanyiidhanis adda hin baafne fi kan hundumayyuu hammatu akka ta'eetitti hundi keenyayyuu yoo hubanne iddoo tokkummaatis akka ta'eetitti kaasna jechuudha. Kanaaf irreechi irree keenyaa nan jennu bakka tokkummaan jirutti, bakka wal kabajni jirutti, bakka jaalalli jirutti, bakka walitti dhufeenyi jirutti humna godhannaa. Kanaaf namni abbaatu nan ofii kabajata. Ulfeessaniitu ulfaatuu jedha Oromoo. Kanaaf akkaataa saniin yoo ilaalle aadaa keenya ta'uusaa yoo beekne sirna gadaa keessaa immoo calaqqee tokko kan miidhaginaa, aadaa nyaataa, aadaa uffannaa hundumtuu aadaa keenya keessatti kan ittiin ilaallu waan ta'eef kana sirriitti yoo ilaalle irreechi uumama ganamaa kaasetoo jedhe isa wajjin wal bira qabnee yoo ilaalle aadaa keenya malee aaraa mitii jechuudha Oromoodhaaf. Bakka nageenyaati, bakka araaraati. Waan margaa, waan keelloo daraaraati nan baatetoo deema. Kanaaf haala kanaan yoo hubanne irreechi nan birraa nan amma dhukkee bonaa ulluuqnee raaree gannaa kana, booruu gannaa kana keessa lufnee booqaa birraatitti bakka lagdi guute itti hir'atutti, bakka firri walitti dhufutti abaaboo fi margaan malkaatti bayeetoo bakka itti waaqa isaa kadhatu jechuudha. Bakka nageenyaati, bakka safuuti, bakka rakkoon tokkoyyuu itti uumamuu hin dandeenye waan ta'eef kanarratti hubannoo argannee akka gandis nus sodaan, akka nus walis sodaan, siyaasa kamirraayyuu, ilaalcha kamirraayyuu garaagarummaa qabnu hundumayyuu dhiifnee bakkee itti waaqa keenya galateeffanne, kan darbeef waaqa keenya galateeffanne, kan dhufuuf abdii fi kadhannaa waaqa keenyaaf itti galfannu waan ta'eef kana namni kamuu sirriitti hubachuu qaba. Bakka sodaan jiru atis hin dhaqxu, inni biraas hin dhaqu. Faranjii fi yookaan biyya alaatii dhiisati. Kanaaf nuyi yoo nagaa keenya eeggan, yoo wal kabajne, yoo wal ulfeessine, garaagarummaa qabnu san haa bultu jennee bulfannee iddoo qaba waan hundumtu. Bakka itti garaagarummaa keenya yoo jiraatellee itti deebinee too ilaallan, mariidhaan gaaddisa jalatti furannu barbaaddachuudha malee bakkee itti ofiifis wal sodaannee gandis nu sodaatee irreechi nan miidhaginaa nan ta'e kun madda galii nan ta'e kun itti namni sodaatu ta'uu danda'uu hin qabu waan ta'eef kana sirriitti namni keenyas hubachuu qaba, ormis nu hubachuu qabaa kan jedhu sanan yaada qabaa jechuudha. Madda galiitis akka ta'uu danda'u, carraa hojiitis akka ta'uu danda'u. Huccuu namni uffadheetoo jiru kana warri hojjetu madda galiiti. Gama biraatiin aadaa keenya ittiin calaqqisiifnan.
namni hundumtuu gammachuudhaan yoo uffatee too dhufe nama meeqaf carraan hojii nama hojjetuufis banama. Galiinis argama. Biyya biraatiin an dhufu sakkaataadhuma saniini waan ta'eef isa kana sodaa malee akka namni hundumtuu kabaju akka nus nagaan kabajnu Waaqayyo akka nu gargaaru gochuu danda'uu qabnaadha. Dhaloota keenyattis isa nagaa kana dabarsuu qabna. Waliifis akkasitti dabarsuu qabna. Kana keessatti dhiiga meeqatu lola'e? Kanaasiin ga'uudha. Lafee meeqatetti caccabe? Kanneen gaddaan an argine nan bara 2009 sunis maal akka ta'e hin beekne. Kanaaf nageenya keenya eeggannee walis eegnee aadaa keenya kanis dagaagsinee itti deemuun barbaachisaa akka ta'e hundumti keenya iyyuu hubachuu danda'uu qabnaadha. Waltajjichi waltajjii nagaa ta'uu qaba. Nan garaagarummaan kamuu ittiin dhufne ta'uu danda'uu qaba. Kana irratti immoo nu hundumtuu akka dhuunfatitti gahee guddaa qabna. Gahee keenya bahuu danda'uu qabna. Ani maqaan kiyya Naggasaa Nagoo Badhaadhatii kanan dhufee Shawabaa Aanaa Liiban Cuqqaalatiin dhufee yaada ayyaana irreessatti irratti nuu ka'e kuni waan baay'isee nama gammachiisu. Maaliif waan keenya waan ta'eef, wanti nama gammachiisu waan keenya waan ta'eef. Akkuma duratti nuu ibsametti, akkuma samoonii abbootiin gadaatu irratti mari'annettu irreessi ilma Oromoo kan ta'e waa'ee irreessaa waan irreessaa kan wallaale hin jiru. Hoo akkanumatti barsiisuudhaa ta'e malee waan irreessaa aduu dhalatee calqabee irreessaan dhangiyame. Dhiiraa dubartiin irreessaan dhangiyame. Mana keessaa ka'ee amma warra abbaa bokkuu ga'utti, amma mana ayyaantuu ga'utti. Ilmi Oromoo maqaamtuu kan moggaafameen irreessa qabatanii moggaafatanii. Irreessi waan hundaa. Irreessi jaalala. Irreessi kenna. Namni hoo mallaqa irraa irreessa namaa kenna. Mallaqni namni namaa kennu sun kan namaan galateeffatan sun maal ta'a irreessa inni mataa isaatti. Irreessi galata Waaqayyooti. Irreessi galata nama ittiin galateeffatan. Irreessi galata malkaa ittiin galateeffatan. Irreessi galata tulluu ittiin galateeffatan. Irreessi waan hunda. Irreessi jaalala. Irreessi araara. Araara. Namni wal lolellee, namni wal dhiyeesse, namni wal ajjeesellee, erga gumaa walii baaseen booda irreessan mana walii seenee harka wal fuulee araaramee tokko ta'a. Akka aadaa keenyatti akka Oromoon abboonni keenya nu barsiisanii akka agarretti irreessi waan guddaadha. Waaqni haati manaa Waaqaa lafa itti rooba. Magra magarsiti. Sa'aaf dabarsiti. Itti rooba. Midhaan magarsiti. Namaaf dabarsiti. Haati manaa Waaqaa lafa. Haati manaa tulluudhaa laga. Kan gaaratti roobe kan tulluutti roobe sun eecha dhaqa lagatti yaa'a. Lagni eecha dhaqa bishaan qabata. Malkaa qabata. Laga san keessa bineensa ummaati jira. Namatti itti fayyadama. Biyya hundarraa'u madda Waaqati. Abbaa warraa Waaqa gaditti abbaa warraa abbaan nu uume Waaqatti taanee jira. Haati manaa abbaa warraa haadha manaati. Akkanatti hangafaa qusuudhaan deeman. Irreessi kun eechaa kaa'oo jette immoo boroodhaa ka'a. Mana keessaa ka'a. Haadha manaa biraa ka'a. Abbaa warraa biraa ka'a. Masqala jedhee wal ga'ee eebbifatee ilmi ala jiru, ilmi badee hurufa jiru, ilmi fagoo irraa jirullee aduu masqalaa, aduu ayyaanaa hin gala warra isaatitti. Hoogale waan gaarii qabatee dhufa warri hin eebbisa. Bariisaa gadi ba'a, faatii ba'a. Faatii hoggaa ba'e daamraa irratti harka wal fuudhee xaraarama. Galgala bira urgeechaa cabsiti ijoollee dargaggeeyanii. Urgeechaa san immoo eecha dhaqa, afdaarii dhaqa. Afdaarii sanitti namni 50 hoggaa bule namni 50 hunduu in araarama. Harka wal fuudha. Barii immoo eecha dhaqa. Malkaa bu'u. Warri malkaa san dhugu nama 2000 hoggaa ta'e warri malkaa san dhugu hunduu warri wal dhiigsee illee akka wal dhiigseetti. Namni haajaa irraa qabullee akka haajaa. Abbaan malkaa sanii, abbaan dirree sanii, abbaan bokkuu sanii, abbaan gadaa sanii araarsee xaddaan galcha biyya. Dura akka dhaqeen isin waliif haatumaa.
isi walii nagumaa madda takkittii dhugduu jaalala qabduu jedheeti akkanatti itti tuma hayyoon eebbisan. Saniin booda aduu shananii hora dhaqu. Horri seera qaba. Hora hoo dhaqan laga guddaadha walitti ce'u. Kun achi ce'a ganna nagaan baane jedhee wal dhungateeti fudhatee waliin galeeti akkanatti malkaasan qarruusan saaqee kan fardaan dhufe fardaan farda sana xaaranii ulfaa xaaranii akkuma xiimqata jedhamu sanitun immoo xiimqanni keenya isa. Xiimqanni oromtichaa isa. Bishaan haaraa bishaan ganna ba'e saaqee qarruu saaqee dubartiin itti ililchitee caaccuu isiitiin qabdee abbaa warraa kallacha isaatiin qabee rooroo isaatiin qabee alangee isaatiin qabee farda isaatitti facaasee farda garmaamu. Kanaan beekama ayyaanni irreessaa qeeqeetti dirreetti malkaatti har'aan dhufne turuu jira. Oromoon duruu beeka. Keessattuu ayyaana horaar sadi kana kan adda godhe maalinni baalixaayi irra bobba'ee gala. Maccaaftuu lamni duru irra dhufa. Bakkee sani gamma qaban. Namatti itti baay'ate. Hin baay'ate malee bara gadaa roobalee waggaa 30 asitti kan bal'ate malee xinnaa. Xinnaa. Irreechi siyaasa of keessaan qabu. Irreechi jaalala. Irreechi fiqiriidha. Irreechi irree kooti jettee irreessa qabatteeti. Waddeecha kee qabatteeti. Calleesii qabattee dubartiin siiqqeesii qabatteeti malkaa buutee araariyoodhaan galti. Araariyoodhaan mareedhaan galan. Maree hojjechaa galan. Homa ayyaana irreechatti yeroo waan qabu. Nu immoo Oromtichi warri ayyaana irreechaatiin hordofnu amantaa abbaa tokkoon tu'u. Amantaa waaqni tokkicha maqaan isaa 100. Maqaan waaqaa 100. Akkanatti deemna Oromtichi. Amma gaa maal jennaa abbootiin gadaa tumatanii jiru, lallabaritanii jiru, mootummaafillee ergaa dabarsanii jiru, addunyaan illee akka dhufu jedhanii jiru. Abbaan barbaade nu wajji waaqeffachuu kan danda'u irreessa qabateeti, dullaa qabateeti miti, waraana qabateeti miti. Seeran akka kanatti kana murteeffannee jira. Amma gaa isin immoo hayyoon kan nu eegdan, kan aadaa sirriitti qorattanii harkaa qabdan akkuma kana ta'uu beekamee ummanni keenya seeran deemee seenan akka galu, mareen bobba'ee mareen akka galu, akka nagaa dubbatu, qeerroon keenya, foolleen keenya, dabballeen keenya, dubartiin teenya, abbumti hunduu Oromticha kan ta'e ambuu dhufee akka nuu kabaju. Horajaan galaan keessaa horti Finfinnee beekamtuudha. Guddittiidha. Isii nama hammatti, isii biyya hammattee jirtu waan ta'eef. Beekaa wallaala keessa jira waan ta'eef. Nama amala qabu keessa jira waan ta'eef. Akkanatti nu simatanii mootummaan keenya namni mootummaan naannoo Oromiyaa akka mootummaa federaalaa hundi isaaniitu walii galanii aadaadhaan waan deemnuuf akka nu kabachiisan, akka nagaan gallu,